teenyaa jalqabaatiin naannoo Tigraay keessatti lolli meeshaa waraanaa cimaadhaan deeggarame yoo jabaatu lola amma eegale hordofee uummanni hiriira guddaa ba'uudhaan TPLF dura dhaabbachaa jira jedhame. Gama biraatiin gamtaan Afrikaa wayyaaneef biltsiginnaa akeekkachiiseera. Lola naannoo Tigraay itti fufee fi mormii jabaate bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Keeniyaa fi Itoophiyaan piroojeektii laga dawaa ijaaruudhaaf marii gaggeessaa jiru jedhame. Dhimma kana irratti mootummaan Keeniyaa jiila tokko gara Finfinneetti erguu beeksiseera. Gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun dubartiin lammii Chaayinaa tokko hojii baankii seeraan alaa fayyadamuudhaan Itoophiyaan doolaara miliyoona 14 ol akka dhabdu gochuudhaan himatamte. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu itti aanuun konkolaachiftoonni 33,000 ol waraqaa seeraa osoo hin qabaatin daawwitii konkolaataa irratti istiikarii gurraacha maxxansan adabaman. Amma booda istiikara gurraacha maxxanfachuun hin hayyamamus jedhameera. Bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin naannoo Tigraay keessatti lolli meeshaa waraanaa cimaadhaan deeggarame yoo jabaatu lola amma eegale hordofee uummanni hiriira guddaa bahuudhaan TPLF dura dhaabbachaa jira jedhame. Gama biraatiin gamtaan Afrikaa wayyaaneef biltsiginnaa akeekkachiiseera. Haaluma kanaan guyyaa lama dura kan eegale lolli garee biltsiginnaaf TPLF ammas jabaatee gaggeeffamaa akka jiru ibsameera. Maddeen nageenyaa dhimma kana itti dhiyeenyaan hordofan akka himanitti halkan edaarraa jalqabee baha Tsallamti, Dagabraayii fi ganda Machaaraa keessatti lolli meeshaa waraanaa gurguddaadhaan dabaalame itti fufeeraa jedhan. Lolli kun haga yeroo gabaasni kun dhiyaatu jechuun galgala irraatti kan itti fufe yoo ta'u lola kanaan hedduun ajjeefamaa jirus jedhameera. Maddi dhimma kana beekan tokko akka ibsanitti ganda Magmaree jedhamuu fi bakka kaleessa humni TPLF kasaaraa guddaan itti isa mudatetti waraanni mana barumsaa Car jedhamu akka qabatee ibsan. Kana malees naannoon addaatiif bakki tarsiimoo ta'e Shintaamaa jedhamu to'annoo TPLF jala galuu maddeen nageenyaa ni dubbatu. Haalli waraana kaabaa ammallee hammaachaa akka jiru kan ibsan jiraattonni naannawichaas haala kanaan yaaddawanii buqqa'aa jiru jedhameera. Akka gabaasni galgala irraa bahe agarsiisutti ammoo naannoo Raayyaa Allamaaxaa keessaa uummanni jumlaadhaan buqqaafamaa akka jiru himameera. Buqqaatiin uummataa kunis waraanni achi jiru guddachaa dhufuu fi waldhibdeen kun gara hammaataatti deemaa dhufuu isaa hordofeeti. Waldhibdeen TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti sababni ammatti itti baname ifatti ibsamuu baatus dhimma kana hordofee daandiin qilleensa Itoophiyaa balallii gara Tigraayitti taasisuu adda kuteera. Inumaa mootummaan federaalaa dhiyootti hooggantoota TPLF haleellaa qilleensaa irratti gaggeessuu akka malus sodaatamaa jira. Waldhibdeen kun ijoo miidiyaalee idil addunyaa yoo ta'u ammallee Itoophiyaa waraana hamaa keessa seenaa jirti jedhu xiinxaltoonni. Kun kanaan otoo jiru humni nageenyaa Tigraay jedhamu yookaan TPF jedhamu kibba baha Tigraay to'achuu beeksise. Kutaaleen TPF 3 kaleessa halkan walakkaarraa jalqabee gara Tigraay socho'aa kan turan yoo ta'u gareen kunis kibba baha Tigraay guutummaatti to'achuu isaa mirkaneessa. Gareen TPF yookaan ammoo Tigraay Peace Forces jedhamu kun warra TPLF morman yoo ta'u akkuma amma dura deddeebiin gabaasaa turre gareen kun naannoo Affaar keessatti leenjii waraanaa fudhataa tureera. Gareen TPF mootummaa federaalaa waliin hariiroo akka qabu deddeebiidhaan kan ibsamu yoo ta'u garuu garee kana faana hariiroo qabaachuu mootummaan ofiif ammatti mirkaneessine. Gama biraatiin garee sana Geetaachoo Raddaa akka ijaareettis amanama garuu Geetaachoon dhimmicha mormaa tureera. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay garee kana waliin warri Geetaachoo Raddaatiif mootummaan federaalaa hariiroo qaban jechuun himachaa tureera. Gareen kun karoorri isaa guddaan TPLF naannoo Tigraay keessaa buqqaasuu akka ta'e kan himu yoo ta'u haga ammaatti garuu isaan balleessuudhaafis ijaaramee sochii isaa itti fufeera. Tibbana wayita haleellaan biltsiginnaaf TPLF jidduutti eegalu inninis gara Tigraay seenee haleellaa banuu isaati jedhame.
Oduudhuma wal qabateen immoo waraana amma guddachaa dhufeen kan yaaddawan hawaasni Tigraay addatti ammoo kan naannoo bakka waraanni itti dhalatee jiran wayyaanee mormaa jiru jedhame. Haaluma kanaan lola bilchiginnaaf TPLF amma eegalan kana hordofee uummanni magaalaa Mayitsabarii fi naannawa ishee arra ganamaan daandiitti bahuudhaan waraana balaaleffachaa turaniiru. Mormitoonni lola kana bilchiginnaa caalaa TPLF akka baneetti kan himatan yoo ta'u wayyaanee waraana duraanii irraa hin baranne jechuun balaaleffatan. Warri daandiitti bahaniif magaalaa Mayitsabaraa guutan sagalee isaanii dhageessisaa turaniin waraanni wayyaaneen bante hatattamaan haa dhaabbatu, lolli nu gaha, ammas buqqa'uu hin barbaannu, raayyaa ittisa Itoophiyaa cinaa dhaabbanna. Uummanni Mayitsabarii wayyaanee cimsee balaaleffata. Waliigalteen nagaa Piriitooriyaa cabsuun yakka guddaadha. Shaabiyaa waliin gamtaan waraanaa diigumsa waan ta'eef hatattamaan haa dhaabbatuuf adda citu dhaadannoowwan jedhaniif kan biroo daandii magaalaa kanaatti dhageessifamaa turaniiru. Uummanni Tigraay amma duraas irra deddeebi'iin waraana dhalachuu malu akka hafuuf bilchiginnaaf TPLF akka mari'ataniif gaafachaa turan. Deddeebi'iinis wayita daandiitti ba'an uummanni Tigraay waraana akka hin barbaanneef waraanni amma duraatu isaaniif miidhaa guddaa akka fide himan. Oduudhuma dhimma kanaan wal qabateen immoo TPLF fi mootummaan federaalaa waraanatti seenuu ilaalchisee gamtaan Afrikaa akeekkachiisa laate. Mootummaan federaalaatiif TPLF haala naannoo Tigraay hammeessuurraa hatattamaan akka of qusatan gamtichi ibsa arra waaree dura baaseen hubachiisee gaafateera. Durataan Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohammad Ali Yusuf mootummaan federaalaatiif TPLF haala naannoo Tigraay keessa jiru hammeessuurraa cimsanii akka of qusatan gaafatan. Durataan koomishinichaa ibsa kana kan kennan guyyaa kaleessaarraa jalqabee miidiyaaleen idil addunyaa wal dhabiinsi wayyaaneef bilchiginnaa jidduutti dhalachuu gabaasuu isaanii hordofeeti. Durataan koomishinichaa Mohammad Ali Yusuf haala kutaalee naannoo Tigraay keessatti ta'aa jirutti dhiyeenyaan hordofaa jirraa jedhan. Durataan kun ibsa isaaniitiin gamtaan Afrikaatiin kan durfamuu fi waraana waggoota lamaaf dhiiga dhangalaase kan dhaabsise waliigaltee Piriitooriyaa eeguun akka barbaachisu hubachiise. Karaa waliigaltee kana bu'aawwan carraaqqii cimaatiin argame eegsisuun baay'ee barbaachisaa fi faayidaa waaraa akka qabu ibsa kanaan dhaameera. Mohammad qaamoleen hunduu tarkaanfiiwwan haala jiru hammeessan fudhachuurraa cimsanii akka of qusatan akkasumas immoo gochaawwan walamantaa balleessuu danda'anirraa akka of qusataniif durataan kun ibsa baaseen gaafate. Gamtaan Afrikaa waliigalteen Piriitooriyaa guutummaan guutuutti bu'aa qabeessa karaa ta'een akka raawwatamu murannoo hin raafamne akka qabus ibsa kanaan ereeram. Gamtichi raawwii waliigaltee kanaa hordofuudhaaf karaa paanaalii olaanaa hundeesseen adeemsa marii tumsaa fi walamantaa guddisuu qaamolee lamaan jidduutti taasifamu cimsuuf qophii ta'uu isaas ereeram. Kanaas kan godhuuf naannoo Tigraay keessatti nageenyaaf tasgabbii waaraa akka bu'u gochuuf carraaqqii taasifamuuf deeggarsa qabuun akka ta'e ibsa gamtaan Afrikaa dhimmicharratti ibsa laate. Wal waraansa amma eegalan ilaalchisee bilchiginnaaf wayyaaneen haga oduu tana qindeessinutti deebi'ii kennan hin qaban. Oduu biraatiin Keeniyaa fi Itiyoophiyaan piroojeektii laga dawaa ijaaruudhaaf marii gaggeessaa jiru jedhame. Dhimma kanarratti mootummaan Keeniyaa jila tokko gara Finfinneetti erguu beeksiseera. Waggootaaf gogiinsaan kan qoraman Keeniyaa fi Itiyoophiyaan kanaaf furmaata ka jedhamu irratti hojjechuudhaaf akka jiran ibsan. Haaluma kanaan mootummaan Keeniyaatii fi Itiyoophiyaa rakkoo gogiinsa kaaba baha Keeniyaa addatti ammoo kaawuntii Mandeeraa, Wajiir, Gaarisaaf Isiyooloo miidhaa jiru furuuf piroojeektii bishaan laga dawaa irratti tumsaan hojjechuudhaaf akka jiran ibsame. Akka gabaasaaleen Naayiroobii bahan jedhanitti tumsi laga dawaa daangaa Keeniyaa fi Itiyoophiyaa ta'e kun Mandeeraa gogiinsaaf saaxilamte keessatti hidha kaayyoo hedduu qabu ijaaruudhaaf yaadameera. Bishaan kun qabeenya murteessaa namoota miiliyoona 3 ol ta'aniif jallisii oomisha beeyladaa, dhiyeessii bishaan mana keessaatii fi jireenya hawaasa bal'aa naannichaa haala qilleensaan miidhamanii ni deeggaraa jedhameera. Ammajjii 28 2026 walga'iin bu'uuraalee misoomaa daangaa Keeniyaa fi Itiyoophiyaa sadarkaa olaanaa waajjira olaanaa barreessaa kaabinee Keeniyaa kan ta'an Musaaliyaa Mudaavadiitti gaggeeffameera. Bulchaan Mandheeraa Muhammad Kaliifii fi itti aanaa bulchaa kan ta'an Alii Maallim dabalatee hooggantoonni kaawuntii Mandheeraa, qondaaltota biyyaalessaatii fi michoota misoomaa kan biraa waliin akka mari'atan ibsame. Bulchaa Mandheeraa kan ta'an Muhammad Kaliif walga'ii bu'uuraalee daangaa Keeniyaa Itiyoophiyaa irratti hirmaadheera.
dhaabbilee biyyaalessaatii fi michoota misooma guddina tasgabbii fi badhaadhina waliin hawaasa daangaa lamaanii saffisiisuudhaaf marii gaggeessineerraa jedhan. Barreessaan kaabinee biyyattii Musaaliyaa Mudavadi dandeettii hidhichi yookaan layni dawaa qabu ibsaniiru. Bishaan laga dawaa sarara jireenyaa caalaa lafee duydaa lubbuun jiraachuu namoota miliyoona 3 ol ta'aniif murteessaa ta'uu ibsan. Qondaalli olaanaan Keeniyaa laga kanaas yeroo gabaabaatti waliin ijaaruudhaaf yookaan Itoophiyaa waliin ijaaruuf akka jiran akeekan. Dhimmuma kanaan wal qabatee jila tokko gara Finfinneetti erguudhaan gita Itoophiyaa waliin qindoominaan hojjechuun piroojeektii kana saffisiisuuf inisheetiivii laga dawaatiif akka waliigalamees ibsameera. Tarkaanfiin kun kan fudhatame yeroo gogiinsi kaaba Keeniyaatti hammaataa dhufetti yoo ta'u, rooba bara 2025 hafe hordofuudhaan ji'a sadaffaa isaatiif lafti goggoydee uummanniif beeyladoonni naannawa kana jiran miidhamaa jiru jedhameera. Itti aanaan pirezidaantii duraanii Keeniyaa Rigaadii Gaachagua deeggarsa arjoomtoota banuudhaaf yookaan arjoomtonni hatattamaan Keeniyaa gara sana akka dhaqqabaniif pirezidaantii Wiiliyaam Ruuto labsii muddamaa balaa biyyaalessaa akka labsan gaafataniiru. Oduu biraatiin dubartiin lammii chaayinaa tokko hojii baankii seeraan alaa fayyadamuudhaan Itoophiyaan doolaara miliyoona 14 ol akka dhabdu gochuun himatamte. Dubartiin lammii chaayinaa Ling Chung jedhamtu hayyama baankii biyyaalessaa Itoophiyaa duuba hojii baankii seeraan alaa gaggeessuun Itoophiyaan sharafa alaa doolaara miliyoona 14 ol akka dhabduuf sababa ta'uun himatamteetti. Himanni abbaa alangaa akka ibsutti himatamtuun kun namoota biyyoota alaa adda addaa keessa jiran kanneen maallaqa gara Itoophiyaa erguu barbaadan namoota biyyoota sana keessatti hiriyyaa ishee hin ta'in waliin walitti qabdee namoota dhuunfaa 10 Itoophiyaa keessa jiran irratti karaa seeraan alaa akka daddabarsan taasisteetti jechuun himatamte. Himatamtuun kun karaa lakkoofsa herrega baankii daldala Itoophiyaa maqaa namoota dhuunfaa fayyadamuun adoolessa 30,2013 haga muddee 4,2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yeroo 1,112 namoota dhuunfaa adda addaatiif walii galaan birrii miliyoona 636 fi 1,157 dabarsite jechuun himanni kun irratti banamuun ibsameera. Akka abbaa alangaatti maallaqni kun osoo karaa seera qabeessaan baankii fi dhaabbilee daddabarsa maallaqaa idil addunyaatiin gaggeeffame Itoophiyaan doolaara miliyoona 10.49 ol argachuu dandeessi ture jechuun ibseera. Dabaluudhaanis himatamtuun lakkoofsa herregaa maqaa isheetiin baankii Abisiiniyaa keessatti baname fayyadamuun adoolessa 10,2014 haga muddee 4,2018tti yeroo 201 ol namoota dhuunfaa adda addaatiif walii galaan doolaara 233 fi 433 dabarsiteetti jedhamuun himatamte. Abbaan alangaa maallaqni kun osoo karaa seera qabeessaan baankiitti ergame Itoophiyaan doolaara 437 ol argachuu akka dandeessu ibsaniiru. Garuu hojii seeraan alaa kanaan Itoophiyaan kana hunda akka dhabde ibsem. Walumaa galatti doolaara miliyoona 839.59 ol namoota biyya alaa irraa ergamanii turan seeraan alatti dabarsuun Itoophiyaan sharafa alaa doolaara miliyoona 14.5 ol akka dhabdu taasifameera jechuun himanni yakkaa cimaan irratti banamuun ibsameera. Dubartii lammii chaayinaa tana irratti himanni banamuun kan dhaga'ame Itoophiyaan chaayinaa waliin waliigaltee addaa erga mallatteessite torbaan tokko booda ture. Torbaan dabre Itoophiyaaf chaayinaan waliigaltee mallatteessaniin yakkamtoota daddabarsanii walii kennuudhaaf murteessanii turan. Kanaanis Itoophiyaan lammii chaayinaa yakkamaa ta'e tokko himattee erga biyya ishee keessatti to'atte gara chaayinaatti ergite chaayinaatti murtiin irratti darbaa jedhamee ture. Oduu biraatiin konkolaachiftoonni 33,000 ol waraqaa seeraa osoo hin qabatin daawwitii konkolaataa irratti istiikarii gurraacha maxxansan adabaman. Amma booda istiikara gurraacha maxxanfachuun hin hayyamamuu jedhame. Haaluma kanaan bulchiinsa magaalaa Finfinneetti to'annoo ji'oota 6 darban keessatti taasifameen konkolaachiftoonni 33,000 fi 59 waraqaa eeyyama seeraa tokko malee istiikarii gurraacha daawwitii irratti maxxansaniif kanneen gabatee moofaadhaan yookaan ammoo kan hin mul'anneen konkolaachisaa turan adabbii fudhachuu ajajaa olaanaan poolisii magaalichaa ibseera. Yeroo to'annootti istiikarii gurraacha gochuun dabalataanis kanneen daawwitii gurraachaaf konkolaattota yeroo balaa kanneen
fayyadamaa turan irratti adabbii akka fudhate ibseera. Abbaan taayitichaa istiikaroonni daawwitii konkolaataa irratti maxxanfaman konkolaachisaan sochii alaa sirriitti ilaalee akka hin konkolaachisnee fi to'attoonni tiraafikaa haala konkolaataa keessa jiru akka hin to'anne taasisaa waan jiruuf kanneen yakka dalagan carraa kanatti fayyadamuun yakka yeroo dalagan harkaan harkatti waan qabamaniif dhimmichi yaaddeessaa ta'uu poolisiin biyyattii yookaan magaalaa Finfinnee beeksiseera. Qaama nageenyaa dhimmi ilaaluu fi dhaabbilee tiraanispoortii irraa eeyyama osoo hin qabaatiin daawwitii konkolaataa irratti istiikarii gurraacha maxxansuunii fi akkasumas ammoo daawwitii gurraacha fayyadamuudhaan adabbii cimaa akka adabsiisu waajjirri poolisii hubachiiseera. Walumaa galatti konkolaachistoota foddaa konkolaataa irratti eeyyama malee istiikarii gurraacha maxxansan irratti tarkaanfii cimaatu fudhatamaa jedhu waajjirri poolisii magaalaa Finfinnee. Halkan gaarii.